Harka fuunee ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf daawwattoota TV Mo'aa nagaan keenya bakka isin jirtan maratti isin qaqqabu qophiin maatii Mo'aa sanbata duraa galgala sa'aatii 2 eegaluudhaan yeroo mara kan isin bira qaqqabudha. Qophii maatii Mo'aa keenyaan egaa torbaniin hiriyoota gaa'ilaa dhiyeessuudhaan kan itti muuxannoof mudannoo isaanii fi seenaa jaalala isaanii irratti qoodannudha. Qophii keenya har'aatiin egaa as istiidiyoo keenyatti hiriyoota gaa'ilaa tokko afeerrachuudhaan isaan waliin turtii taasisuufidha. Nuti jirru egaa isinirraa kan eegamu haga xumura qophichaatti turtii keessan waliin qabaachuudha. Qopheessee isin biraan gahuun Ameeroon Lammii gama ogummaa kaameraatiin ammoo Abdii Shibbiruu na waliin jira. Haga xumura qophichaatti nu waliin turan afeerraa keenya kan kabajaati. Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan eegdanii. Afeerraa keenya kabajanii as istiidiyoo keenyatti waan argamtanii fi seenaa jaalala keessanii kan gaa'ela keessanii muuxannoo maatii keessan gidduu jiru ammoo nuuf qooduudhaaf waan heeyyamamoo taataniif guddaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada duraan dursa. Isinis galatoomaa. Ayyee daawwattoota keenyaan wal baraa eenyu jedhamtu eessatti dhalattanii eessatti guddattanii maal irratti argamtu kan jedhu gabaabinaan nuuf himaati daawwattootaan wal baraa. Eeshigaa galatoomaa carraa kana nuun ga'uu keessaniif ani maqaan koo Kuusaa Dassaaleen Ilkaasaan jedhama. Kanaan ala godina Horroo Guduruu aanaa Coomman Guduruu magaalaa Gabatee ganda duwwaa tokko keessattidha. Anis akkuma maatiin koo maatii qotee bulaadha. Maatii qotee bulaarraan ala akkuma nama tokkootti haala jiruuf jireenya qotee bulaa keessa gaggeessaan ture. Akkuma umuriin koo ga'een horii jabboota eegaan ture. Jabboota hoolota akkaan eegaa ture immoo horiis eegeeraanii wanta qotee bulaan tokko raawwatu raawwataniin amma kanan jiru magaalaa Shaggar keessa asan jira. Ani haala hojii haala qotee bulaa keessatti sirmaa'eera. Horiis eegeera. Qonnas hoggaa tokko lama qoteera. Haamaallee haameera. Akka baadiyyaa tokkotti wanta ta'een jiru jechuudha. Wanta narraa barbaachisu hundumaa raawwachaan dhufee yaada jedhu. Ayyee ta'uu baay'ee gaariidha. Egaa imala baay'ee deemtanidha kan isin dhuftanii. Gara keessanitti dhufaa isin yoo daawwattoota keenyaan dabareen keessaa waan ta'eef wal baraa. Ishee ani maqaan koo Warqinash Mangashaan jedhama. Bakka inni itti dhaladhee Horroo Guduruu Wallagga aanaa Coomman Guduruuttan dhaladhe. Akka umuriin koo mana barumsaa ga'een mana barumsaa nagalchanii mana barumsaa magaalaa Gabatee jedhamtu tokko galee kutaa tokko kaasee 8tti achumatti xumure. Achi ka'een immoo kutaa 9f 10 immoo magaalaa Ayyalii jedhamtu tokko keessatti xumure. Amma tokko kaasee amma 10tti maatii koo fi obbolaa koo bukkee taa'een kana nani barachaa ture. Achi preparaatorii magaalaa maatii koo irraa adda ba'eenii mana kiraayinaa fuudhanii magaalaa Kombolshaa jedhamtuttanii kutaa 11 fi 12 fudhadhee 2016 yuunivarsiitii galee yuunivarsiitii Amboon galee accounting and financeetiin eebbifamee nan ba'e maastersii koo business administrationidhaan nan baradhee xumure. Hayyee ta'uu guddaa galatoomaa. Egaa akka gaariitti daawwattoota keenyaan wal bartaniitu erga kana haga kana wal bartaniiti akkamittiin immoo hariiroon isin gidduu eegalee akkamiin gara jaalalaatti galtanii adeemsi isaa maal fakkaata ture kan jedhu irratti waliin dubbannuti kana nuuf kaasaa. Eeshigaa haala jiruuf jireenyaa keessa akkuma hojjechuun daldaluun akkuma jiru maatii horachuunis gara jaalalaattis dhufne deemsuma keessa gara jaalalaatti ani maaliif yeroo sanatti isheen baay'ee xiqqoo turte. Anis immoo daldalarra jiran ture yeroo sana. Kan nuti wal jaallachuu eegalle bara 2002. Yeroo dheeraa maaliif asumarraan isanii akka namni nurraa fakkeenya fudhatu ani barbaadu. 2002 akka carraa isheen kutaa 9
8 murtee gara 9tti dabarteetti. Isa dura garuu guyyaa tokko hiriyaa koo faana hangafa ishee anfuu jira ture. Inni hiriyaa koo ture mana isaaniin deeme gaafa jalqaba ol agarrochaa. Yeroo sana waa'ee moolfuu itiyyuu baddaa keessa ganaa ijoolleedha. Anillee 18 fixeera maleellee fuudhaaf gahaalleen taane yeroo sana mana isaaniin deemee akka carraa obboleettiin tokko as Finfinnee deemuuf jennaan mucaan isaaf baannee geessinee mana. Isheen ijoollee xiqqoo turte yeroo sana gara waggaa biyaansi 6 akkas taati baratti. Mana deemnee deemu akkuma carraa nan arge gaafan jalqaba argu aga. Argeeni mana nyaannee waa digisii wayis qabu turanii akka carraa ishiniitii wayii jira maazirii maannoo obboleettiin abbaa ishee faas as Finfinnee irraa deemanii turanii. Obboleessi fuudhee ta'u akkasii waan digisii wayii jira ture. Akka carraa waan nyaanni nu iyyaate waxinaa buusuu dhufte. Ijoollee waxinaa buusuu dhuftu. Yeroo sana garaan koo burgigitti jedhee bakka itti na'e. Gaafa jalqaban argu aga itti gochuu dhuftu garaan koo burgigitti jedhee waan zambarre bakka itti na'e. Ittuma ija keessa laaluu nyaata sanallee xiqqoo malee nyaanni ittuma ija keessa laaluu ittuma waa'ee ishee yaaduu hin gale yeroo sana. Ittuma jiru eessattan argatoon jiru 2000 ansaanii xiqqoo akkas waxaa gara baadiyyaatti hankeenya magaalaa Gabatee keessaa balbala keenyarra dabarteetu deemti mana barumsaa. Barii ummaa ijoolleen barumsatti yaatu ani gadi baheen ishee ijumaan arguuf isheen eegan ture. Otoo gaaffiin isin dhiyaatiin callistee maa jechuudha? Jimjee yeroo tokko yeroo sana amma waa'ee akkasiyyuu hin jiru. Keessuma kootu itti na'e beekaa waaquma walitti nu fiduu haa ta'u. Aaphee man eegan ture. Umma isheen dabartu ittiin dubba'u garuu ijumaan argeen dabarsan ture yeroo sana. Tuman jee'u suuqii nan nagadan ture magaalaa keessa. Yaa ishee tokko yaa ishee dubaraa jirteen wajjin baratanii achuma karameellaa midhaan bituu hin dhufu turan iskiriiptoo fa'aa bitachuu. Inni arga tuman jee'u ishumaatii 8 fixu sana 2002 ittuma siqaan dhufe. An obboleessatti ooluu fi tokko immoo hiriyaa koo ture. Karaa masaatti siqaan deeme baay'eetti siqaan deeme. Isheen hin qabantu bakka akkuma burii isheen ishinaa jechaan jirtu. Waa'een jaalalaa ganaan dhufne keessa ishee yeroo sana. Ituman jedhuuti walitti siqaa dhufne ministirii akka fudhattee xiqqoo 2003 gara 9tti yeroo ceetu. Bakka walitti dhiyaachama dhufne numan gaada walitti dhiyaachama dhufne numan gaada tuman akkas jedhuuti walitti siqne. Walitti siqneetu amansiifachaama xiqqoo amansiifachaama dhufe. Sossobee nama firaafaa maal hin je'a. Isheen itti wanta baay'een dabarseera ishee faana yeroo sana ishee ofitti qabuuf jecha. Mana firaafatti waameenii baatee fiigdi itoo ishee faana fiiguufa waan baay'ee ta'eera kufee rafaa. Masaraan fana harkaa kufee battananii rafaa halkan. Bakka ofitti maxxansuu manda'ame madaquu didde bakka. Ituma akka zennuuti ture isaa booda xiqqoo natti siqaa dhuftee 9 yeroo barattu yeroo sana 2004 xiqqoo natti siqaa dhuftee yeroo sana gammaatiirraa adda baatee 9 biyya Gabatee safara keenya teessee baratti turte. Ituma akka jettu obboleettii ishee tokko immoo Finco'aarraa baratti turte hangafti ishee. Finco'aan deemattee dhugaa amansiifachaa man dhufee Finco'aa obboleettii koo biran deemattee achumarraa natti madaquu jammartee kanumaan jaalalaa keessa gallee wanta baay'ee dabarsine kana fakkaata yaannaan koo ishee. Gara keettan dhufa gaaffii jaalalaa akkamittiin siif dhiyeesse laata isa jedhuu fi akkamiin simattee ati immoo isa jedhuu nuuf kaase. Waan itti dabaltus waan nu yaadachiistu yoo jiraates immoo kan inni dagate ati nuuf kaasi. Ani gaaffii jaalalaa kan inni naa dhiyeesse namoota natti erguudhaanidha. Duraan namatti siiqu akkuma inni jedhee jalqabaan haala maatii kootti duraan kan ka'edha. Maatiin koo baay'ee ijoollee mana namaatti hin ergani. Hin eegu. To'annoo cimaa. Baay'ee cimsu.
mana daadaaf mana eessumaatti illee nun ergan hin beenu manuti jechuudha. Minyaa daadaa eessumaan beenu. Yeroo baay'ee obbolaan keenya dubara shanantu jira. Shanan keenya illee akka nuti mataa rifeensa taraa olii dhoofnu kan isaan taasisan. Malee biraan hin jiru. Nun ergani bakka biraatti. Na bakka namatti siquu hin barree hin jaalladhusi. Bakka betelee dubartummoo waan afaana guddadheef obbolaan dhiiraa hangafti koo dura jiru. Isaan immoo barumsaan deemaniiru waan ta'eefi dhiirri bakka waa biraan natti fakkaata. Itti siquudhaaf waan banan sodaadha baay'ee. Bakka baay'een balaaleffadha. Nama natti erga ture gara namoota shanan tokko natti dhufu. Yeroo isaan natti reebeerus nan qabaa. Kanan loleerus nan qabaa. Akkam? Maaliif gaaffii akkasii na faana softu? Reebdeere. Nan qabadha. Maaliif jecha akkasii na faana softu yeroo boofaas nan qabaa. Baay'ee mantini jedhun ture. Takkaama jaalala kannaan jedhamu naaf hin galle. Beeku waa'ee jaalalaa jechuudha. Boodatti dhumatti karaa obboleessa kootiin natti dhufe karaa dhabeenaan. Kallattii maalmaa adaadaa koo tokko jira baay'ee maatiin isatti nu amanu yeroo baay'ee. Safaana mana barumsaa nu geessu, safaana gallaa, safaana baanaa bakka akka ijaatti isatti nu amanu. Eenyurrayyuu tuma kanaan jirru innoo mucichatti baay'ee siiqanii bakka gwaddanya akka malee ta'anii gaaf tokko akka qaldii afaansaa keessa ba'eetu nan jaalladha amma isheen barattee fixxutti omaa tokko irraan hin ga'u waan tokko barumsa isheen barattee fixxutti iddoo barbaaddeen iyyuu nan ishee ga'a ani isheen dhiisuu jedhee naan jedhee baay'ee mana sodaata mucichi. Gaafanne akkasinaan jedhu akkamittiin akkasinaan jettaati obboleessa koo taateetu gaaffii akkasinaan dhiyeessi taadheen boo'e. Nan boo'e baay'een boo'e. Na guddaadha isa loluuf isin bakka barbaadeera garuu hin dandeenye. Natti dhaga'ame baay'ee akkamitti akkasinaan jettaati dheen baay'een boo'e bakka lammaffaa gaaffii akkasinaaf hin dhiyeessine. Saawwa dagaa bakka hammeenya narratti yaadaa turan. Na qabachuuf jechuudha karaa na qabatu. Butiidha laata. Hammeenya kun. Kallattii anaan harkatti na galchatanii bakka isaatiin biteera inni mucichi bakka harka isaa keessa galeera ani akka obboleettii isaa ta'eyyuu baraan jiru. Tuma kanaan jirru gaaf tokko kutaa 18 xumureen akkuma inni dhee. Ijoollee faana diggisachaa oollee shinniitii walii gochaa oollee bakka asii deemteedhanii isaatiinis itti maniiru fakkaata. Nuti ijoollee faana shinniitii waan hunda walii goonee ijoollee faana taphachaa oollee guyyaa guutuu gara siisteriin koo magaala sana keessa jirti ishee biraan jiran. Cuma ishuma biratti diggisnee ijoollee faana shinniitii walii gooneerra. Kazaa isaa boodanneen koo guyyaa sana isaan mari'achaa oolaniiru lakkaan isa obboleessuma koo sana wajjiniini ganama barii galgala dhufe naannaa sa'aatii 2 irratti dhufeetu siisterii koo sanaan isheen haadha ijoolleeti. Kazaan ilaamee yoo dheennan eessumeen koodhe abbaa kootiin horii gindii 4 jalatti boqqolloo fi madaabaraa buusa waan ta'eefi Dassaaliif warqeenii ganama sa'aatii 12tti na bira ga'uu qabdu jedhee natti ergeera kaakayyuu dhiisumeeniidhaan nuun jedhe. Kazaan bakka kanatti dhaqxuu fi warqeetu didaaree isaatiin immoo mana isaa keessa dhoksee dhufeetu. Isaatiin mana kilaasii shammoo akkasii mannisaa kilaasii biraa keessa dhokseera isaatiin. Ani hin beeku. Ittiin walitti siin fiduufidha. Kazaa saaboo danneen koo bakka kanatti akkas jettu isheetu didaarenaan waan isaan beeku garaan koo nana'e. Baay'een isa shakkees hin beeku akkasitti. Takka shakku. Kazaan baay'ee nana'e garaan koo. Yoon isheetti dubbadhe isheen na reebdi. Na ajjeesti. Isaatiin iyyuu na ajjeesti. Isheen baay'ee cimtuudha. Kazaa yoo nama maaliif shakkite naan jetti immoo maaliin godhaa jedheen. Tuma shakkuuti garaan koo baay'ee nana'eera garuunaa. Tuma shakkuuti bakka biddeena keessa nyaadhaati Dassaalii faana wal bira bulaati ganama barii immoo deemaa jette. Isheen
nuto sabooda biddeena keenya nyaannee buna keenya dhugne inni ammasitti manuma keessa ta'a okkatee dukkanuma keessa jechuudha. Qabsoo cimaatu gaggeeffame jechuudha. Jaalala boqqolloo gaa. Sabooda naannoo mana keenya isheen noona fudhatee bakka isaatii sana deemne gara mana isaa deemne gallee fuuldura taa'eetaniin miila koo lolla hadheen dhiqadheen ol darbeen kilaasiin kun banaadha tokko immoo dawoo keessa jirti cufaadha laalligaan bakka himman qabne kasaa kanan irratti yaadadhe himman qabaanne nan galee sabooda miila koo dhiqadheen ol darbeeni baay'een immoo bakka maatii gooftaa jaallatan gidduutti kanaan guddadhe baay'ee gooftaan jaalladha achi darbeen kadhatan jammaree mucaan bakka kanuma gidduutti barrii cufee ba'eera. Ani inni dhufaadheen kadhata koo xumureen dassaalii gaafan jedhu inni kun kutaa marateetu miilaatti na bukkee dhaabata. Isa kanatu dhaabata. Inni sila mana duubaan qollofee deemeera. Lamaan keenya walitti mana tokko keessatti qollofee deemeera. Manuma isaa keessatti duubaan mana nutti qollofeetu isa iddoo biraa dura dhokseera. Atiin beektu. Ani beeku kadhataaf ol darbee. Gaafan kadhata koo xumuree ol jedhu inni kun na bira dhaabachaa jira. Gaafan kutaa marateera dassaalee naasisuuf akkasuma goota dassaalee gaafan sanaatiin akkasitti ilaaluu fedhu isa kanatu dhaabatee jira. Nanna'ee dafqinarra citee dubbachuun dadhabee nan boo'ee sabooda nan iyyee. Gaafan iyyuu namoonni dhufaniitu yoo dubbanne nama walajjeessa maal goona maatii keenya namni naa darbatu hin jiru. Sisteriin koo hojii deemtee abbaa koo biratti teessi. Maatiin koo immoo iyyuu sisterii bira jirteedhanii taa'u ani bakka biraan jira. Bakka achumaan guyya sadiichuma keessan taa'e. Utuu saanfaa jiraate nan qabadha hin jiru achi keessa. Fi maali waaqayyooni akkamittiin bakka of balleessuun naaf ta'a kanan jedhu natti dhagahame. Sa'aatii sana baay'ee ulfaata ture. Oolleerra. Hin beekani waa jaalalli maal akka ta'e bakka naan galle ergasiiti bakka dhufeetu immoo erga waan godhe beekaa ammoo nu kaksiisee. Waggaa kan maal jechuudha? Kaksiisee. Wal fuudhuu qabdu wal dhiisuu qabdan. Kaksiisee bakka isaa booda ani immoo bakka nan sodaadhaa nan baqadhaa. Isaan inni na arguu barbaada baay'een sodaadhaa nan rifadhaa bakka. Tumanni akkas jedhu barnoota koo kutaa 9-10 nan xumuree. Baay'ee kanan sagalateeffadhu sa'aatii sanatti ani baay'ee daa'iman ture. Otoo na cabsee wayin immoo bakka sinfuudha sa'aatii sanatti sinfuudhaa deemana na galcheera ta'e. Sadarkaa kanarra jiraachuu dhiisuu nan danda'an ture. Garuu barnoota koo fi mooraalii naa ta'e ejjennoo naa ta'e. Amma maastarsii koo xumurutti illee na deemsisee jechuudha. Baay'ee teenkii jechuun hin barbaada. Waadaan eegameera. Sarratti bakka kanaan achumaan walitti dabalamne achumaan maatii beeksisee maatiinis isheedhanii toleedhanii laatanii achumaan gaafa yuunivarsiitiitti waggaa tokko yuunivarsiitii xumuree gaafa lammaffaa qalabatii akka godhannoo eeyyamanii fennaanii qalabatii qabaayee. Akkuma sargiitti itti baay'ee bareedaa ture. Qalabatii godhanne jechumaan yuunivarsiitii koo waggaa 2 naafee baradhee nan xumure. Egaa qubeelaa godhattee jechuudha? Ergaan qubeelaa godhadhee baradhee xumure. Isaa booda gaa'ilatti achumaan immoo ergan xumuree booda gaa'ilatti galle wal fuune jechuudha. Yeroo hagamteessan jechuudha hiriyyummaan utuu gara gaa'ilaatti hin dhufin amma ergasii barattee waggaa meeqa jechuudha? Hiriyyummaadhaan waggaa 7 teenya. Waggaa 7. Waggaa dheeraadha. Si keessa qabsoo baay'eetu jira ture. Maatiin na reebuu bulaan koo na reebuu bakka erga kana dhaga'amee oduun tokkoon hin ba'e. Bakka baay'ee natti eekamu baay'een sodaadha.
Hariiroo keessa galuun qabdu isa jedhu. Iyyee waan akkasii keessa maaliif galtee kan jedhu kan jedhanii bakka baay'ee mana eeguu na reebuu anis immoo utuma namni keessan galiin yeroo namaan na gaafachaa ture isaan oduun ba'eera. Bakka ana shakku sirii mana shakku bakka baay'ee mana eeguu turani lakkeen waan akkasii keessaan qabu waan harka koon qabu waan akkasii gaafan jedhu bakka sisteriin baay'ee cimtu turte. Kallattii ani deebuun nama faana hordofsiistii na eegdi bakka isa namni mana barumsaa kutaa 9 fi 10 mana barumsaa mana warra saarraa ba'ee taa'ee baratullee ani Meerilaan ishee bukkee taa'eeni gabateerlaa aliyalitti marmaariini maatirikii fudhadhe qormaata sana qoramuudhaaf illee jechuudha. Cimina gaachuma maatii biraan fudhadhee ba'ee kan cimus na taasise. Bakka waa baay'ee baratta maatii kee fakkaata. Achumaan bakka waan baay'ee waaqayyo nu gargaarii dabarsinee gaafa walitti dabalamnu immoo baay'ee duwwaarraa turre. Akkuma kanaatu mana gadaa jiru jireenya dhume irratti kan inni as dhufee Finfinnee dhufe. Baay'ee jireenya dhume irratti waan soolaa afaarlee lafa afannee rafneerraa nuti bakka waa baay'ee wajjin dabarsineerra. Duwwaarratti waan irra ciisan dhabdanii. Ansoolaa lafa yeroo dhafannee ciisneeru jira. Innaa maal jedhee gaaffii na gaafatennaan warqeetoo na dhiistaagaa kana booda naan jedhee gaaffii na gaafatennaan lakki ani duran waadaa sii galee waan ta'eedhaaf sin dhiisu. Too konkolaataan harka keessi kutee utoo hin agartuun kee jaamee utoo miilli kee sirraa citeeyyuu harka si qabeen deema malee tasa sin dhiisu ani lafa onaa keessatti jedheen. Waadaa akkasiin galee fi garuu immoo sooromeetaniin sirrakkisa naan jetta taanaan galagalii sin ilaaluun jedheen. Malee rakkina kana keessatti sin dhiisu takkayyuun jedheen. Isa sooromaa yaaddatti kana? Eeyyee nan beeka boriin keenya. Akka jijjiiramtanii beektaa? Akka jijjiiramnu nan beeka. Namni lafa sanatti akka nafni nan beeka. Na bakka waa baay'eedha kan nuti dabarsine. Waan nuti dabarsine dhugaadha waaqayyo wajjiniin malee namni foonii danda'ee dabarsanatti hin fakkaatoni. Na achumaan dhufnee gaafa maatii tokko godhannee gaafa giraajuweeshinii godhee eebbisiifamnee walitti dabalamnee gaafa gallu sana immoo bakka hundi hin jiru mana keenya keessaa waan qabnu waan barii 2 qofa qabna. Achumarraa kaanee jireenya keenya akka jijjiiramnuudhaa fi jabaadhuun jedhaanii innis bakka hojii akkanaan argadhuudhaaf tattaaffii godhaa. Anis jabaadhu nama taanaan jijjiiramnaan jedhaa. Bakka hiriyoonni immoo gaafati qabdu malee gaafati hin qabne galagalanii sin ilaalanii bakka hiriyoonni illee saayitii sana si dhiisu sirraa deebi'u. Kaza qobaasaa bakka adda ba'e saayitii sanatti. Nan jabaadhuun jedhaani. Baay'ee innaa achumaan isanis hin turre ji'a 6 keessattiin hojii argadhe waaqayyo nu gargaaree kallattii uummasaatiin hojii sana nan galee argadhe hojii sana ergan galee hojii koos nan jalqabee matuma akka zinnu nan karadhaaf hin ture waaqayyo toon karadhuutii balbalan banaa fi naan jedha waaqayyo balbalan banaa fi yeroo dhiyoo keessatti. Naan jedheennaanii ishee dheenatuman karadhuutii waaqayyo dubbatee torbee 2tti namni waamee kottu hojii kana jalqabeedhaan hojii waamamee jalqabee hojii sanaan immoo waaqayyo sinan eebbisa naan jedhe. Hojii nuti itti eebbifamnu kanuma waaqayyo sininni dubbate kanadha waan ta'eedhaaf jabaadhu. Dhaqiitii hojii kee hojjedhuun jedheen. Naan innis deemee bakka haalota sana keessattis waan baay'ee dabarsuutu jira. Na hojii sana jalqabeen isin hojjetee bakka jireenya keenya akka inni jijjiiramu waaqayyo godhee achumaananii inni mootonni barumsa hojii sana hojjechaa jiruutiin maastersii koo jalqabe. Na akkam baradhuuf har'ayyuu akkam PhD 20 fufeen jaallata barumsaadhaaf bakka antini waanuma antini waadaa naa galee fi bakka kan baradhu fedha qabaachuudha. Yeroo baay'eeyyuu amma dhiironni erga walgaa dhimatanii booda yuunivarsiitii fa'aa ergu kan erganii hin jiru baay'een isaanii garuu fedha hin qabani.
gara keetan dhufaati akkamiin ilaalcha akkasii qabaatte keessumaa barnoota irratti haadha warraa kee kana tumsuu irratti isa jedhu otoo kaasnee darbinee deene. Ishee gaariidha waan isheen jettee hundumtuu waanuma dhugaarratti hundaa'edha. Ani jalqabumallee kaaseen ture fe'a barumsaa nan qaba. Fe'a barumsaa nan qaban ture haalonni maatii qotee bulaa keessatti waan ala'ee fi waa'ee mi'aa barumsaas badaa amma kanatti hubannoo qabu maatiinis hubannoo hin qabnu turre. Yeroo mana barumsaa galeeyyuu fe'a maatii kootiin addan galeen yeroo sana jecha maaliif akkaan hojii qonnas ta'e maalis ta'e akkan isaan gargaaruun isaan barbaadanii yeroo ittiin of bare sanatti mana barumsaa ofiima koo fe'a koo of barsiisuu anan eegale. Ofiima of barsiiseeni amma 8tti 9 ga'ee 10 illee hojii aabeen hoggaa tokko mana barumsaa galeetaniin xumure isaa boodallee bara darbe ananii amma maallee fe'a barumsaa waan hin qabuuf addaan hin kulle digirii jalqabaa waan hin xumure bara darbe kana 2017 akkaaman hojjee illee bara'een jecha maaliif fe'a barumsaa waan hin qabuuf akka isheen barattu yoomiyyuu ani duubatti jechuun barbaanne isarrattis immoo waadaas qabna turre. Ani jalqabumayyuu maaliif maatiin jiru namoonni baay'een yeroo sana yeroo ol jaalannu nuti jaalala maatii isaanii toon beeksisiin akkasumatti namni bakkeerraa osuma beeku biyaas hoggaa 7 hanga 8 nuti turre. Ituma waraqaalee akka nama tokkotti waraqaa ergee itoo maatiin beeksisiin jaalalaan nuti hoggaa 7 turre. Hoggaa 7 muduu jaalalumaan turre. Namni yeroo ammaa kana hoggaa amma kana miti ji'a 7 iyyuu amma turu natti fakkaatu. Nuti jaalalumaan hoggaa 7 turre isaa booda waraqaa tanan beeksise. Mana barumsaa yeroo isheen kombolcha barattullee nan deddeeman ture as Finfinneerraa deemeen ji'a afaatti guyyaa tokko kombolcha faanan deema ishee arguuf hin ture. Maaliif ani barumsa isiitti yoo hin koottas taa'ee yoo hin akkas goonallee hin jenne kaayyoo keenya galmaan keenya jenneema. Dhuguma isheenis na hubatti baay'ee anaa ol maaliif ijoollummaa yoo qabaattu malee naa ol bishaatina an qabu isheedha. Anarrayyuu isheetu irra bishaatina qaba maaliif ani hiriyoota baay'isas hiriyoota bakka maatii koorrayyuu hiriyoota koo godanyoo tokkoof bakka hin kennan ture yeroo sanatti jecha. Achumaan barumsa akka isheen barattu waanan fe'ee achumarraa ka'eetu ijoollummaan waan jaalala keessa galleef akka barumsa barattee xumurtuuf anani kaayyoon konni guddaacha. Kan maatiin barumsa ishee bartee amma isheen digirii waan jalqaba yuunivarsiitii galtee jalqaba waggaa tokkommaa xumurtu waggaa lammaffaatti waraqatni si haqee qalabattis goonee isaa boodamma ollee kanaatillee isillee jenne amma isheen maastersi ishee xumurtutti biyaans da'umsaa fi maastersiinillee ol takkaa ga'e jalqabacha maaliif dubartiin amma yeroo waa'ee da'umsaatti galtu waa'ee barumsaan irraanfatti yaada koo keessa jira kun. Kanaaf barumsa isheellee amma kanaallee deemtee da'uu qabdi jedheen ni aanani murteessee deeme malee fe'a barumsaa ofii koof waan hin qabuufi akka isheen barattullee yaadeen ani yeroo sanatti jecha. Kanaaf waan baay'ee dabarsineen ishee ani waan keessa dabarre ta'uu dubbanne dhugaadha hin dhumu dubbatanii hin dhumu waan baay'ee tigilii baay'ee dabarsineerra. Maatiin obbolaan ishees namni tokko ani yeroo sanatti waaqayyoonis hin qabun ture. Darbee immoo naggaadeedha. Namoonni xiqqoo hubannoo nama adda addaa. Inni tokko maali kun naggaadeen borkassara naggaadeetti maa barumta mangi sarratanyatti malee jedhu ture hangafni isheefa ishee'an jecha. Tokko immoo maal nama waaqayyoon qabnetti hirumtamuu maaluma ajee bakka waan baay'ee ani murteesseera ani maal ta'eeyyuu jaalla'eera murteesseera ani jalqabuma bakka hankooti jedhee nama murteesse waan ta'eef namni too barbaade jedhees
itoo waan fe'e ta'es duubatti san deebi'u miti. Ani sun nama murteessee jaallate jaalala keessas hin galle yeroo sana jaalaluma keessa yeroo jalqabaaf galle waa'ee fuudhaa jaalala keessa waan hin galee jiru murteesseeni kanumaan itti murteesseen galeera. Isa kana immoo isheenis iddoo fe'a ishee gahuu qabdi murteesseera. Ani illee iddoo fe'a koo barumsaan gahuun qaba jedheen hojii biizinesii toona jedhuuyye hanga ammaatti barumsa anis duubatti hin jenne tuman hojii biizinesii jedhu maaliif fe'a barumsa waan hin qabuu fi akka isheen barattu kanan godhe. Ayyina ta'uu baay'ee gaariidha. Waan tokko nuuf kaastee turte haasaa kee keessa yeroo sana Islaama Warqeen gaafa dubbachaa turte Waaqayyoon nan kadhadha gooftaatti jabduudha maatii Waaqayyoon fudhatan keessatti ni guddadha jettee kaasteetti. Ati immoo yeroo sana gooftaan qabu jetteetta tarii adda addummaan isin gidduu jiru kun hiriyyummaa keessan irratti jaalala keessan irratti dhiibbaa inni uume ni jira laata yoo jiraate otoo kaasnee darbine tarii haala akkasii keessa namoonni ta'anii nu daawwachaa jiran jiraachuu waan malaniif erga kaasuun hin oolle tuqnee darbinu jedheen. Nashiyaa yaada gaariidha. Oguma ani karaa isa kanaa ani baay'ee isheen galateeffadha. Baay'ee dubartii cimtuudha. Warqee jechuun nama oguma ani nama badee hafu ta'uu ta'an ture. Too isheen cimtuu miti ta'e jecha Waaqayyoon fudhatti ani beeku ani ortodoksiin ture waggaa baay'ee ortodoksii sanbatta maalan ture waa'ee gara amantaa kanaattis hin dhufne namoonni baay'een waa'ee keenya hin rakkatu garuu anaaf ifa naan taane ture waa'ee Waaqayyoon fudhachuu ituma ta'ee jiru immoo jaalalli keessa keenya gidduu keenya jaalalli guddaa waan jiruuf holumaan taaggalaa turre hanga anne wal fuunutti holumaan turre nan ta'a akkasii haa ta'u hin jiru. Oguma alama amantaa beentee safarattuu durayyuu hin jaalla'uun ture. Amma booda deemsuma keessa jaalaluma kanaan tigiliima keessattuu jirru nama waaqa hin qabnetti heerumtaa osooma je'anii waaqxii waan hin goone hin qabu gaafa guyyaa isaa immoo wanta hundumaa godhe eegnee machaa. Waanuma hundaatu moo ta'e waan akka fe'a isheetti akka isheen barbaaddetti Waaqayyoon hin qabattes yeroo sana narraas addan baane obsumaan obsi immoo barbaachisaa obsumaan hundumaa rageenyee ufeen anis immoo as dura ummaa mallee mucaa mallee da'uuf wal fuudhuu bichaa miti. Da'umsuma mucaa mallee da'uuf mucaa mallee naaf godhachuuf ganaa waan akkasii jira ture. Yoo ati Waaqayyoon amante malee siin ulfaa'u yaadni jedhullecha tigiliin akkasii lamman kana jira sitti illee jira dhugaadha. Itoo namaniin guyyaa tokko dhuguma siin dhiyaa guyyaa tokko bakka ishi mucaadhaaf godhatta taanaan jedheen hojiin cheerchiin deeme. Handee hin beekne guyyaa tokko mucaa godhachuuf fe'an qaba qaba. Mucaa godhachuuf fe'an qaba gara wantichaatti immoo dhufne bari. Waaqayyoon fudhachuutti immoo dhufne manii ifanaan taane. Maal gochuun qaba Waaqayyoon amante malee mucaa siin da'uunaan jette. Jennaan gaaf tokko deemeen cheerchi keessa wajjin cheerchii deemne. Wajjin cheerchii deemne ani gara duubaan taa'a. Gara duubaan taa'a isheen xiqqoo gara fuulduraatti siqteetti achi keessa ooleen achiiti bakka cheerchii saansusii kana macarrashaa irraa sagantaan uumuuf jedhu kottu siifaa kadhatanii jette. Maaliif mucaa godhachuuf namni barbaada kan kottu siifaa kadhatan jennaan ammas immoo ta'uu hin barbaadne maaliif mucaa godhachuuf ishee faana fakkeessuuf hin deemani malee amma keessi kun fudhanne jechaa yeroo sanatti. Kottu siifaa kadhatanii fuulduratti baheetii jennaan baheen bakka oka'eetaniin bahe. Oka'ee baheen achumaa itoo kanarra jirru isheenis gammadde guyyaa sanatti wajjin cheerchii malli xuuma kotti gammadde achi keessa ture bahuu kotti isheenis gammadde achumaa mucaan illee gara taftee mucaan isheen jalqaba. Isaa booda ammas sanuma tigiliin sun immoo jira bakka ani of murteessee hin fudhanne malee Waaqayyoon. Ani ganaa reeffee as yoo fudhee 2016 jalqaba ji'a lammaffaa keessa deemeen seerumaan cheerchii araaraa kanatti
achumattan waaqayyoon fudhee achumaan gastaa wasii qaba eetaniini isaa booda egaa waaqayyoon fudhee afaan keenya illee tokko ta'e jaalallee isaa ol dhuguma jaalala dura qabnuun dura jaalala qabna nuti hoggaa baay'ee nuti dabarsinicha jaalalli keenya illee isaa ol hin dabale baay'ee maaliif nama cimtu obsaan naqabdeema obsaan eegdeema waaqayyoon akka kadhatte waaqayyoon naa kadhatte ani yoonaan nageeyyuu ani dhuguma waaqatti aansee ishee ajeen nani amana sababa kanaatiin malee yeroo sana waaqayyoon hin qabutti maaf heerumtaa naggaadee borkassara maafitti heerumta maatiin shidirsin dhuguma namni baay'een sacha ol fuunee olitti mana tokkotti galle gara hoggaa lama akkas tolle mucaan godhatiin tun ulfaayin illee turte yeroo sanallee waan akkasii jira ture kan murteesseera bakka waan murteessee jiruuf inuma ta'a kan jedhu abdiimaan eegaan ture kanumaan gara gooftaa fudhachuuttis galle gara mucaa ijoollee godhachuuttis galle haaluma kanaan dabarsaa turre isa jedhu waan itti dabaltu yoo jiraate adde warqee. Ishee anis waan itti dabaluun illee baay'ee saasa'eera. Dhuguma akka inni gooftaa fudhatuudhaaf waa baay'ee gochaan ture waaqayyo wajjiniin kadhata baay'ee kadhachaan ture waaqayyo simmuun manattaa sa'a ture akka inni gooftaa fudhatu yoomillee innatti dubbata waaqayyo demmoo gara intinis hin qabu gara bakka waaqayyo yeroo kamillee sagantaa gaafan deemu waaqayyo waa'ee isaa dursee nattaasoo waan kadhadhuufiif jechuudha. Na bakka baay'een bu'aa fuula waaqayyootti baay'een gaddaana sirriidha. Mucaasiin goradhoo dheetaniin kan taa'an ture. Ganama ka'eetu gaaf tokko ganama barii ka'eetu maaliif mucaan godhannu nuti naan jedheennan. Ammatti gooftaa fudhattutti dhugaadhaan mucaan goradhoo. Ofii koyyuu mugguttiidhaan si faana jiraachaan jira. Iskii daa'imni kana gidduutti yoo dhufte maal taatetti yaaddaan jedheen. Namni gooftaan qabne biyya lafaa keessatti waan baay'ee yoo godheyyuu akkuma horiitti kan qabneeti. Horiitti kan qabne yoo isiin karaa kana sokkitee karaa sanarraa tikni jiru taanaan namni eegee deebisuun jiru taanaanii deemtee midhaan namaa balleessitii mitiire akkasuma jechuudha namni gooftaan qabne na baay'een sodaadhaani hiriyoonni isaas akkasuma warri gooftaadhaan hin qabne jiru isaan faanas baay'ee bakka antiniidhaan nan gorsaa takka yaada koo hin binaan hin jedhu ishinaan jedha. Galgala yoon gorse isheedhaa bakka hundasaa isheedhaan irraa fudhata garuu yeroo ba'u immoo waan biraa fakkaata. Itti niiku. Na bakka tuman kanaan jiru maali waaqayyo amma yoomittiin jedha waaqayyoonis nan karadhaa fi nan obsasi. Kan firaas nan obsaa kan namaas nan obsaa kan namoota hundumaa obseenii fuula waaqayyootti gadiin jedha. Waaqayyo obsanaaf kenneera. Jalqabuma mana isaa keessatti waan an guddadhee fi akkan obsuuf waaqayyo dibata isaatiin na dibee ture. Kun immoo jaalala waaqayyo waan ta'eedhaafi. Baay'een karadhaa bakka baay'een karadhaa fi na waaqayyos immoo baay'ee nattaasa waa'ee isaa bakka natti dubbata. Kanuma nuti hin jedhu gaaf tokko ganama ka'eetu morma isaarraa kirrii ofuma isaatii xaa godhee kuteetu been warqee waldaa deemnaa naan jedhe. Naan callin jedhe jala na goyoomsaan se'e malee dhugaattiin fudhanne. Na zimin jedhe jala naan ila dhugaa waaqayyooti har'a waldaa deemna walduma keessan deemna ni baqa kana boodani pheenxee dhugaa waaqayyo naan jedhe. Naan eesh jedheetaniini been isheedheen amma ni bahee nafaana deemee waldaa galuutti hin amanne waan achiin nagayeef adeemu wayii natti fakkaati. Kazaa inuma deemnaa uffannee nyaannee qursii keenya walumaan deemnee gaafa waldaa bira geenyu dhaqnee teenyennaan irri gooftaa xamanuu dhuftanas ba'aa siniifaa kadhatamunnaan beenu kuusaan nan sodaadhaa jedhe. Beenu si faanaan ba'amaa sodaattaan jedheeni. Kennaan ayinan sodaadhaan onnaan beenu si fudhadheen ba'aan sodaatamu kun ikkumaan sodaattuun qabdu kottuun jedhe.
baqqana urguuf akka tangeessu nabi nan sodaadhanaan jedha lakkaan inni anaan goyomsuuf dhufe malee fedha isaan qabaanne. Ammas jechuudha. Iyyee kazaa nan sodaadhanaan jedha. Maali gooftaatti amananii koo dirqama achi ba'anii waaqayyotti waadaa galuun dirqama waan ta'eef beenochi ba'anii wajjin hin deemnaan sodaatiin hin jedhaan lakkinaan jedhe. Isaan tuman akkas jedhu ammas waatu nan gammadennaan utuun bu'aa jiru sagalee abdii tokkotu na dhufee keessa kootti bakka abba mana waaqayyo faanni miila isaa hojjete malee kana booda hinuma dhaqa kanan jedhuun sammuu kootti fudhadhennaan amma nan dhaarennaan nan dhaanaan jedheen kana booda nan dhaa'ee dhugaan nan dhaa kana booda ni beettedha bakka sanbata yeroo hundaa deemna naan jedhe bakka torbee har'aa achi baataan jedheen isheen waadaa olii gallee qoricha immoo nama mannaa kaa'eera kan mucaan godhanneedha jechuudha. Gaafichuma geessee ba'ee mucaanis etuman maastersii barachaa jiru garaatti na haftee maastersii waggaa tokko xumureedha lammaffaatti kan isheen garaa kootti na haftee 2012 garaatti na haftee isaa boodanoo etuman barachaa jiru ulfi kunis guddachaa dhufee gaa riisarchiin ga'ee riisarchii hojjechaa tuma hojjennu riisarchii sana tuma hojjennu mucaanis guddachaa dhufte isaa booda eebbi keenya torbee 2 ga'ee nan da'ee gara ibsa gochuuf immoo torbee tokko na hafe kanuma gidduuttan waaqayyo na gargaarii na hiikee nan da'ee gaafa nda'u isaa booda ibsi ga'eera waan ta'eedhaa fi ibsitu taanaan waggaa isa dhuftutti intiniidha darbaanaan jennaani darbuu isaarraa dirqama deemuun qabaa hin garichaa makiinaas hin qabnu ni makiinaa kontiraatanaa fuudhee mucaa qabadhee manii bijaamaa mukokkuman uffadheetti mudhii godhadhee naqeen giraajuweeshinii godhee torbanitti deemee ibsa godhee ibsee isaa booda isaanoo waan barii naa kennanii waan bariirra taa'anii ibsa sana intini godhee riisarchiisii nan darbee waaqayyo na gargaaree isaa booda manan galeeni ammasii innoo intiniin keenya suni mugutiin keenya suni ittuma fufee mucaas argateera waan ta'eedhaaf ammoo ittuma caale qabamuu madide bakka maal wayyaa gooftaa fudhadhuun jedhaa inuma dide bakka ittuma caale ani inuman kadhata ko ittuman fufee waaqayyo har'as waadaa manaa galaa bakka akka ani dhiisus miti feeni waaqayyo ka jireenyi keenya tokko ta'udha. Na akka ani iddoo tokkotti akka nuti jiraannee olee faanaan ija godhannee fi namoonni illee boriftaan akka itti nurraa baratanii fedha waaqayyooti yaada waaqayyooti. Na tumananii kanaatiin jiruuti bakka saayitii abdiin kutadhe irratti waaqayyo dhufe baranumaa jechuudha. Ergasiiyyuu daa'ima 2 godhannee yaada waaqayyooti gaa mucaan isheenii lammaffaas yaaduma waaqayyooti isheen kunis yaaduma waaqayyooti na mucaa ishee lammaffaayyuu godhannee ammas lammaffaa innoo barnoota sana erganii xumuree dhaqee eebbifamee fixee ammas ittiin guddadhee hojii intinii galee ammas baranuma keessa bakka maali waaqayyo yaada keetu raawwachuu didii namni kun si olidhamu maaliif namni kun waaqayyoon hin fudhatu narratti fakkeenya gurguddaa mudannoo gurguddaa argiira namni kun waaqayyo jabaa akka ta'e argiira hubateera humni waaqayyo dinqii akka ta'e argiira waa baay'ee argisiiseera bakka wanta waaqayyoon goone hin jiru baay'ee keenya gidduutti jechuudha maali waaqayyo maali gaatu hin jedhuuti bakka tuma waaqayyoon kadhadhuuti waaqayyo waa godhe yeroo isaatti jechuudha. Ka'eeni waldaa araaraan deemaadhe. Ofuma isaatii ka'eetu. Waldaa araaraan deemaa. Yoon deeme immoo si faana malee naquu naan jedhe. Naani in sobaa kuni sobeetu hin jedhe. Akkuma duraanii. Iyyee bakka. Oomayyuu waanuma fudhatu natti hin fakkaanne lakkaanii hubateera bakka ammaa fixeera bakka. Wanti biyyi lafaas maal akka fakkaatu jireenyi biyya lafaas maal akka ta'e fiigichi biyya lafaas maal akka ta'e deemsi biyya lafaas maal akka ta'e amma xumurateera. Saa'itii kanatti yeroo itti gooftaa fudhachuuf ka'eedhaanna deemnaannaan ishiin jedheen
naannoo galmeessee akkuma carraa dafanii nu waamanii no deemne sadi taanee mucaa ishee hangafaa fudhannee sadi taanee deemne achitti Waaqayyoon fudhatee bakka guyyaa sadii ichi gastaawusii qabannee ichi keessa turree Waaqayyo waan haaraa hojjetee bakka gammachuun koo daangaa dhabe dhugaadha. Yaanni ani yeroo namni waldaafaa deemu yeroo abbaan manaa mucaasaa qabatee deemu faanii bakka baay'ee natti dhaga'ama. Nanawwa bakka maali kun yaa Waaqayyo amma yoomittanii qophaa kottan daa'ima fudhadheetanii waldaa keessa goototamaa inni maaliif waan mana kee keessan dhaabatu jedha Waaqayyooti. Faanni nama kanaa mana kee keessa maaliif hin dhufu? Daa'ima isaa qabatee maaliif hin deemu na wajjin jedha Waaqayyooti. Bakka hinaaffaa guddaa uumame keessa qotti. Ani waa biraan beeku maatii gooftaa jaallataniif maatii gooftaa kabajan gidduuttan guddadhee ofii koos immoo bakka mi'eeffadheen ba'e. Maal akka fakkaatu waaqni kuni bakka amma Waaqayyoof haa galatu maatii tokkos taanee tokko nu godhe Waaqayyo jireenya keenyas tokko godhe mana isaa keessas isa fidee isa dhaabbatee daa'imman isaas akka inni baatatee waldaa isaatti qabatee deemu taasisus godhe amma garuu amma ganama yeroo bareedu isatu ka'ee waldaa deemna ka'aa waldaa deemna kan jedhu dursiisadha. Jijjiirameera Waaqayyo waan haaraa hojjetee obsii waan guddaa fidaa obsinaa wanti hin jirre hin jiru obsinaa waan ati hin argine hin jiru. Har'a akkaataa akkasitti teenyee lafa kanarratti akka nuti haasofnu kan taasise inni guddaan hangafti keenya Yesuus ilma Waaqayyooti. Galatoomaa egaa anis tarii gaafa gaa'ilaan jiraatanii bakka garaagaraa amantaa garaagaraa hordofuuni dhiibbaa hin qabaataa jedhee kan inni isin gaafadheefisi kanaafidha. Tarii egaa akkuma amma Aadde Warqeen jettee maatii ofii qabatanii waldaa dhaquun illee yeroo itti hawwamu hin jiraata. Kanas haa ta'u sana dhiibbaa hinuma qabaataa yaada jedhudha kan isin nuuf kaastan karaa biraatiin. Egaa galatoomaa irraa baratama jedheetii yaada. Amma ijoollee meeqaan geessaniitu hangafa quxisuu jettanii haasa'aa turtanii ijoollee meeqa qabdu erga gaa'illi keessan hundeeffame ammoo waggaa meeqa ta'eera walii gala? 2010 kaasnee gaa'ila uumannee wajjiniin jiraachaa ture. 2012 jidha 10ffaa keessa mucaa ishee hangafa arganne. Amma ijoollee 2 godhannee irracha ijoollee 2 irra geenyeerra akkasuma immoo waggaa 2ffaa isheetti immoo 2014 ji'a 12ffaa keessa immoo mucaa ishee 2ffaa arganne. Haaluma kanaatiin amma nuti haala jiruuf jireenya keenya gaggeeffachaa kan jirru nuti nama erga Waaqayyoon fudhannee nama jaalala guddaa qabu nama gorsuu danda'u taanee kan argamne erga Waaqayyoon fudhanneeti. Haala kanaan waqtii kanaan nu ga'uu isaas immoo Waaqayyo haa galatoomu jedha. Sina balleessu kaasichis ganaadha waan ta'eef. Ayyaana ta'u mee yeroo hiriyyummaadhaan waliin dabarsitan keessattis haa ta'u erga gaa'ila dhaabbattanii waggoota 8 kana keessas haa ta'u mudannoo addaa isin kana hin dagannu waan akkasii nurra ga'ee kana hin dagannu yoomiyyuu kan jettan yoo jiraate otoo nu kaastanii natti tola waan isin mudatee beeku. Ani garuu anaan waan baay'ee na mudachaa ture. Ogummaa jechuufi hangan jaalala kana keessa turetti maatii beeksises itoon beeksisiin duras amma wajjin turretti waan baay'ee na mudachaa ture. Ani maaliif ani baay'ee jaalala guddaa waan isheef qabuufi ani umroo keessatti kan irraanfanne inni kan baay'ee kan irraanfanne sirmayyuu jecha guyyaa tokko bakka ani waa tokko wassannaan amma wassana. Asitti markaatoo hojii hojjechaa oolee markaatoo irraati makiinaa fe'isa wayyaam shagaxa fe'ee jira. Akkee har'a ishuma bira buluun qaba jedhee wassane. Homaa wassanee ka'uu sa'aatii 12tti asiitiin bahee Finfinnee irraa jecha. Finfinnee irraa makiinaa fe'isaa faana baay'atanii makiinaan fe'isaa sun immoo magaalaa Finco'aa fe'eera. Kombolchaa ammoo isheen immoo kan jirtu Kombolchaa. Amma mana beenyaatti makiinaa sana faana halkan keessa sa'aatii 7tti amma mana beenyaatti hin deeme asii 12tti ka'een jecha 7tti mana beenyaa
ngaye makiinaan sun finco'aatti darbaa ani immoo iyyuu kombolchan deemaa sa'aatiin halkan keessa sa'aatii 7 yeroo san immoo yeroon isaa baay'ee yeroo fokkisaa yeroo miti achi magaalaa Kombolchaarraa roondii eegu halkan sana deemee kombolcha galuuf baay'ee bakka maaliif hafuuman qabu waan murteessuu fi halkan sana lukaan biyaansi gara kiiloomeetira 7 halkan keessa sa'aatii 7tti gara kiiloomeetira 7 deemeen kombolchan galee yeroon galuu magaaluma kombolcha kan galuuf jeetti waraabessi natti dhufe magaaluma qarqara maatii galu asin darbu achin darbu lama ta'e na fundumaa abata waraabessi darbu yoon akkas deeme waan bakka cinqii keessan galee ituman jeewu halkan sana ituma jeewu waraabessi xiqquma tokko deemee isteeppii man deemee darbe dabarseenuma nan deemee hummaan naqu waraabessicha bira darbeen amma moddoo gibbii shemmaan naqu gibbiin cufaa'a manni cufaa'a silkiin nan dawwala silkiin ishee cufaadha bakka maal gochuun qaban jee achiitii haaxira namaa cabseen haaxira yaabeen nan lixe haaxira yaabeen maal lixu ammas manni cufaadha manni isheen maskootii qaba ture bakka fatanaa guddaa keessa ani yooma irraanfannicha halkan amma gaa yeroo achi ga'u gara 8 ta'eera lafti immoo natti bari'aa jira amma yeroo naqu haaxira cabseen maal lixu sa'aan tokko barreerra jirti sa'a wareerteetu finyoo kutu achiiti isheen immoo naan bantu warri gibbii isheen kireeffatteettu toon dhaga'iin nan galamman isheen immoo bantu amma maalan amma immoo ganaa maskootii mana keessatti darba'ee lixa achi ganaa maskootii cabsee lixee kanaatiin halkan deemaa buleen karaa fatanaa meeqa keessa darbeen hanga ammaatti amma galaan banne haqeetaniin buleen galee jaalalli hanga kanaafatte waraabessa waan baay'ee keessa galeen ture akkasin ta'e an biraa immoo erga walitti dabalannee immoo ammas mudannoon na mudate 2000 meeqa gara 11 akkas naannoo 2011 keessa naannoo naasee'a amma akkasuma nama wayitu baddalame biyya wagaa walitti dabalamneerra isheen qophaa ishee manatti gateen deeme namni biran jiru ture nama boo'icha wayiin deeme boo'icha wayii yeroo deemu akka carraa boo'icha deemee tan maskariinii keessa fulbaana keessa yeroo deemu boo'icha sanachi tureen ishee manatti gateen boo'icha deemee boo'icha tureen isaa booda naannoo guyyaa afurmoo 5 booda immoo masqala ayyaana masqalaa ammoo maazarii biratti dabarsuun jaalla'anii duriyyuu boo'icha sana deemee nan dhufa'een deeme shee'anii ummaan achumaan masqallis ga'ee masqala achan oole ishee gateen ayyaana hogga'an ayyaanaatiin gateen aniin ko masqala koos achi ooleen boo'icha sanas achi tureen ummaan deebi'ee of isheen mana jirtu egaa cabii goggoliin jennee beeknu ollollee jaarsummaa kaawwannee beeknu sirriyyuu ummaan deebi'ee of isheen mana jirtu maal bakka torbe tokko nagatee tokkomitti ayyaana masqalaa nagateetu biyya oolaa jetteetu obboleessa ishee bira ashwaameedha deemtee na eegdeetti amma mana galma naan dhabe achi maalan go'ee dariineessa jirti achi obboleessa ishee bira jirti maalan go'a jeen isaa booda hiriyoota kootti hime warqeen achi deemnaan ayyaanaan nagattee deemtetteetu obbolaa ishee bira deemtee maal wayya'een goddanyoonni koo jiru turanii 2-3 fu'een deeme fu'ee deemeen jaarsummaan kaawwa'e yeroo jalqabaaf yaaga imallee manatti isin deeme garuu deemtee na eegde achi ayyaana qofaa ta'uletti jecha achi jaarsummaa kaawwanne bakka aniin koo araaramne galle isaa booda nuti guyyaa tokko hanga ammaatti hollollee deemtee guyyaa tokkittee jaarsummaas kaawwanneen beeknu ani wanti na jalaan banne isaan kana lamaantu natti mul'ata amma ammaatti jaarsummanis yeroo jalqabaaf gaafasuma yeroo jalqabaaf garuu tooftaa rakkoon isin gidduutti yoo mudate tooftaa akkamiitiin furattu amma miti ogummaa isaa dubbachuuf jecha ani mana tureen fasii hiriyoota koo faanas turuu danda'a isheen bakka maaliif akka
manguddootti akka jaarsaatti akka jaartitti teesseetu na gorsiti. Itoo balleesseeyyuu yoo malee isheen dubbachuu barbaadde ani ziman jedha. Umurii koo keessatti ani nama lolusi nama lolu sanamni olii gadi intini jedhusi hin beeku yoo man aare malee ani lola inni lolu yoo isheen akkatan yoo isheen lolu maloluuf kaate ani dubba'uuni nan dhiisan. Yoo immoo diingata ani aaree ufeerate immoo fuula koo beekti isheenis hin dubbattu. Kanumaan bakka gorsa na gorsiti bakka nuti teenyeetu yaada holii ageenyee ani isheen jettu ageen anis immoo an jedhu isheenis ageesseetu wal gorsineema haala sana mijeessineema fooyyessinee dabarra malee namni akkasittiin walitti hin bu'amu amma walitti buunee hin beeknu. Yoo dogoggorri jiraates teessanii wal gorsuudhaan bira darbu. Holiin bakka isheen dhugumaa isheen akka nama guddaatti durii kaastee jiru akka nama guddaatti anatullee badaan yeroon hojii hojjetusi badaa yaada mataa koo anan deema malee yaada mataa nama badaan fudhani yeroo kaanii jechuudha. Hojii mataa koo maan qaba eetaniin anani tattaafa'u isheen na gorsiti akkas goonatti dhuguma isheen tuma hojii mootummaa hojjettullee hojii biraallee biratti bukkee aan hojii biraallee mana mataa kana faallee baay'ee in tattaafatti isheen nuun jireenya keenya jijjiiruuf waan hin goone hin qabdu. Anaa olitti jecha ani namni intinin jedha ani badaa cinqii hin qabu yoo hin qabaa eessanii nama isa kaameef laa'eetaniin ofii kun sokka malee ni cinqii hin qabu badaa isheetu waa'ee mana keenyaa hayyaadu. Hojii mootummaa hojjettu bukkeetti hojii bizineesii biraallee bante hojjechuuf jireenya kana injifachuuf waan hin goone hin qabdu. Suma ammaallee jecha isheen waa'ee kanarratti baay'ee cimtuudha. Warqee jechuun dhugumadha haadha manaa koo bichaa miti obboleettii koo haadha koo nama akka abbaatti nama gorsu nama baay'ee anaa olitti nama jireenya fooyyeffachuuf nama tattaafatu isheen narra baay'ee uumamumaan bakka bilchina waan qabduu fi baay'ee nama tattaaffii godhudha jireenya ishee fooyyessuuf isa ammaallee nama tattaaffii godhudha baay'ee namatti hin gammadu namatti hin gammadee jiraadhu nama nan affarsiisne nama biratti nan qaanessine nama gobozii nama baay'ee tan gammadu ani umurii koo keessatti baay'ee namatti hin gammadee jiraadhudha jechuun barbaada. Hayyina ta'u adda warqee gara keettan dhufaa egaa abbaan warraa keessiif ragaa baheera dubartii cimtuu akka ati taate anis namoota naannoo keerra jiranirraa tattaafattu nama hojii jaallattuu fi dubartii ogeettii akka ati taate odeeffannoo isaanan qaba. Tarii ciminni kun maalirraa madde laata isa jedhu otoo nuuf kaastee fi dubartiin tokko immoo haadha manaa cimtuu ogummaadhaan guutamtee mana ishee jireenya ishee gaa'ila ishee gaggeeffattu ta'uu fi maal gochuu qabdi isa jedhus ijoo isaa irratti xiyyeeffanne dubartoota nu daawwataniifis muuxannoo haa ta'uufiitii nuuf kaasii jechuun barbaada. Ishii ani dubartii cimtuu ta'uu fi tokkoffaa mul'ata qabaachuu qabda. Lammaffaan karoora qabaachuu qabda. Sadaffaan hojjennoo mataa kee qabaachuu qabda. Innis immoo mul'ata hin qabdu taanaan waan tokko gochuu hin dandeessu. Jalqaba mul'ata qabaachuu qabda. Gaa'ila kee gaggeeffachuuf mul'anni kee maal akka fakkaatu jireenya kee borii irratti immoo cimtuu ta'uu fi dhiirota irraa dubartoota irraati ejjennoon kan barbaachisu jechuudha. Kan keenya toon keessa gallee haasofne baay'ee waa'een keenya jechuudha. Waan nuti dabarsineerru baay'ee macima. Sanni kanarratti sanni yeroo na jalaa deemtee na eegdee naan jedhee irratti saayitii sanatti yeroon dura isa gorsaa turedha too daa'iman godhatini. Gorsaan turesi gooftaas fudhachuu didee wassaniira. Isanni biyya galeef iyyuu miti durayyuu deemuufan ture. Gaafanni biyya naa galee sana nan gammade cuma nan sokke.
maaliif yoon sokkimmoo namni kuni kakuu qabna inni irra dura. Garuu yoon sokkimmoo namni kun gooftaa fudhatee jijjiiramuu danda'a laata. Kanan jedhuuni achi deeme. Gaafan deemu akkuma hidhee jaarsummaa fidatee dhufennaani jaarsolii sana gidduutti toonni bilbila naa bilbilee galgala isaa na haasofsiise jennaani laameen jedheeni nan deebi'a garuu waadaa qabna inni rakkoon qabu deebi'uu nan deebi'a. Garuu immoo waan sadiif murteesseen dhufaan jedheen. Waan sadiif murteesseen dhufaa tokkoffaa karoorri keenya karooramee nama ta'uu qabna jijjiiramuu qabnaan jedheen. Inni lammaffaan immoo in jijjiiramnu yoo ta'an immoo walirraa adda ba'uu qabnaan jedheen. Inni sadaffaan immoo inni immoo duunee baduu qabnaan jedheen. Kana sadan keessaa tokko murteesseen kana nan dhufu. Wayin sensirreeffadhaa wayin immoo iyyuu in baddaa wayin immoo duutaan jedheen. Kana sadan keessaa tokko murteeffannaa. Malee jireenya ammaa akkaataa akkasitti wajjin jiraannu jireenya miti. Gaa'illi dallaa miti ijaaramee hin diigamu. Kanaaf nama ta'uu qabnaa jijjiiramuu qabnaa jedheeni isheen jijjiiramnaa jedhee dhufnee walitti dabalamnee ergasiiti kan nuti daa'imas godhannee ergasiiti kan gooftaas fudhannee jireenyi keenyas ergasii eebbifame achumaanii homaan qabnu siin jedheera. Gaafa mucaan kun garaa kootti na haftu nuti shaanxaa mattillee baanna wayyaa illee hin qabnu intini qumsaaxiin illee hin qabnu mana keessaa siin jechuu barbaadeeni. Na isaa booda gaaf tokko iddoo ta'e deemeera. Inni jiru mana ture. Birrii koorraa 7,000 jira. Kaawuntiingoo koorraa. Kaza niin kuma maal gochuun qabaa. Mucaan dhalachuu fi waaqayyootiin immoo ati imma koo hojjedhu gaafa mucaan garaatti naafteeni waa biraa yaadeen ture. Waaqayyo akkasanaan jedhee waldaa gaafan deemu kottu naan jedhee naan ba'eennaani ilaade mucaa kanarratti waan namaa yaaduuf jechaa jirta. Lubbuu keen kaasa siin jedha waaqayyo naan jedhe. Dafimma kana keessaa rifadhu ba'i naan jedhe. Ishee dheennaan ba'ee ilaa waaqayyoon jedheeni waaqayyootiin. Ati kan koo hojjedhu ani kan keen hojjedhaan jedheeni waaqayyo. Nan dhiisee jechuudha imma sana hundumaa nan dhiisee. Hiriyoonni koo maal jedhu iski. Harka amma gaandeessaa namni hin dhufa. Bakka hin qabnu waan marra teenyullee dhugaa soodhaaf jechuudha. Maal goona waaqayyo akkam taanaan jedhee waaqayyootiin nan gaafadhe waaqayyoos ani imma keen hojjedhaati isaan koo hojjedhu naan jedhe waaqayyo chumarratti. Gaafan akkasanaan jedhu anoo isheedheen nan galee gaaf tokko ni deemeera anoo zimmidheen tontaa maalan godhaa da'umsi koo ga'ee noo bakka innis hojiin qabu asiif achi fiigaa jira waaqayyo akkam goonaan jedhe innis cannaqamaa jira bakka isa dura dabarsaa tureyyuu inni ergaa yeroo qabu hiriyoota isaa nyaachisuu obaasuu jaallata booda garuu gaafa farkaa dhabu of dhiphisa anuma garicha natti hin tolu bakka baay'ee natti dhaga'ama saayitii sana maaliif of cannaqxaa dhiisiin jedhaani. Ofii kootiin of gubeeni waan sana hundasaa of tintinii jedheeni dhiisiin jedhaani. Maaliif dhiironni hin danda'ani waan ta'eef akka keenyallee daa'imijii godhachuu hin danda'ani waan tokko dhaarii irratti jechuudha. Kaza atoon akkas jechaa jiru inni deeminnaani dhaqeetanii ni qumsaaxiin hin gaafadhe. Gaafan gaafadhu isuma birrii buukii korra jiru sana naan jedhan. Naanti yooni kanaan biti immoo maaliin baachisee galchaadhe nan karakkaradhe. Nan gammade nan karakkari naan isaanoo qoytoon hin argiini dhaabeen isa eegaa mana keessa kanan jedhu sammuu koo keessa dhufe egaa. Za karakkari naani 6,500 jedhan. Sabuuda 3 keessaa tokko maratadheeni ishii jedheen bitadhee namoota baachisadheen birrii 300 mana galcheen ol gashee dhaabsisee maal godhee uffatatti naqee maal godheen taa'e. Galgalaannoo dhufee warqinaan jedhee ol galee ol darbee maanni innas dhaabatu kaartooniidha ina kaartooniidha moo warqee maanni as dhaabatu na jedhe iskitti siqilaali kaartoonii ta'uu isaan jedheeni inni namanne dhugaadha namanne jechi akkas gooti jedhee namanne nani ilaalee nani jedhee isaa booda ilaaleetu bakka taa'ee booye. Maal taatere maaltu sitti dhagaameen jedheen. Naan anoo akkasuma ittiin nomtiin natti hin dhagaamne yoo zimme deemanii dhennaan dhiisi qaba waan sitti dhagaama hin jiraatini waaqayyo nu gargaariitu ta'e mitiire
Tonan isin qabu ta'ee ati isin qabdu ta'ee akkam taana turre. Kanaaf tokko dhee waaqayyo waan jalqabeef makiin hojjedhamma koo hojjedhu inni waaqayyo faana walii galleera waan ta'eef dhiisiin jedheen saaboodaa isheenee mazimminee faasigaa ayyaana faasigaan ga'ee mucaan alachuu geesseetti na bakka waan goonu dhabnee soofaan hin jiru ture mana keessaa hamti hin jiru maal namni maalirra taa'e bakka cannaqame bakka ammoo namoota gaggaafachaa jiran ni bituuf naan hiriyoonni isaa raayyuu fagaataniiru yeroo rakkinaan ilaalanii deebi'anii liqeessuu fi miti isaatii sanatti dhugaadha innaa bakkaan cannaqaminati eenyu gadiin taanuu nutiin jedhaan dhumarratti lallaba maaliif waaqayyo waan hundumaa akka inni gochuu danda'u nama waan ta'eef innaan abbaa kootiin abbaan jedhee naan kuma birrii 10,000 dhabee naan liqeessimii mana barumsaa san xumuruuf ka'ee isa mooduudhaan kaffaladhee fixadheera. Kanaaf malee waan nan danda'a ture manicha keessa. San maastersii baradhuuf jechuudha. Achitti sitoon baradhuuti asiis immoo kan inni akkas ta'e. Na liqeessimii mana barumsaanii xumuruu fedheen eebbaa fi birrii kanatu na hin qateen jedheen abbaan koo naananiin koo yerichuma naa galche birrii 10,000 gaafa naa galchu ammas damoosni koo galii 10,000 naa geera 20 ta'e baankii koo buukii koo irratti isaa booda nan gammadee naan innoo cannaqamaa sana jiru argeeni ganama barii ka'eeni koottuun jedheeni naan eessa dhandhaannaan shawaa meedaa deemi iddoo kam jira soofaan bareedaan nu geessinaan warqeeti maaliif qalladdaa nan qalladda miti koottuun deemnaan jedheeni. Nama mannee garuu nafaanuma deeme gaafa deemnu bakka soofaa laallannee soofota jiran keessaayyuu dhugaadha sagatii bareeda gaafa liizara gaafannu 19 nuun jedhanii isa nuti bitannu sana immoo 22 moo 3 nu jedhanii sabooda namichi dhaabannee makarakkarri garaanuu laafee nu kennennaan amma immoo dhandheetu dhuguma immoo birriin jira moo warqee moo naanna goyomsitaan jechaa baankii deemne nigdi baankii gaafa deemne ani baay'ee guddaa ture gadi jechuun baay'ee natti ulfaateera nan barreessin jedheen barreessee 20 barreessee galcheennaan yeroo isaan baasanitti kennan bakka warqee bagansi barsiise bagansi faana rakka'e bagansi faana amee warqinaan jee. Achuma kaaniin soofaa kana gwaddanyoota isaatti bilbilate kottaanaa fi aamennaan isaan didanii dhiisi soofaa yoon bitanne miti fe'achuu dadhabnu soofaa yoon bitanne miti fe'achuu dadhabnu dhiisiin jedheeni wanti si cannaqu hin jiru dhiisii jedheeni birrii 500 immoo sarka jira ture 500 makiinaan dhufeennaanii 500 nu hidhee nu fedhanii balbala keenya nu geessanii. Soofaa dhaqanii lafa nuun naqanii sabooda mana keenya gaafa galchannee akkasittiin ilaallu waaqayyoon galateeffannee utoo eenyuun argiin qaawwa keenya utoo eenyuun argiin muudaa keenya Yesuus ofii isaatii shaffanee dhugaadha. Har'a nuti haadha manaa taanii abbaa makiinaa taanii warri sadarkaa kanarraa kaanii waaqayyo waan hedduu nu dabarsii waa baay'ee nu dabarsii mudannoo gurguddaa keessatti harki waaqayyo dhaabatee nu gaggeessii. Ani galanni koo har'ayyuu narkaa yaa'inu wanti waaqayyo hojjete wanta salphaa miti waa baay'eedha jechuun barbaada. Ayyaana ta'uu egaa yeroo keenyatu nu daangessaa jireenya keessan waan isin keessa darbitan tokko lama jennee otoo kaasnee dubbanne waa baay'ee dubbachuutii dandeessu jedheeti namanaanis muraasan turtii isin waliin taasise kana irratti hundaa'uudhaani egaa yeroon keenya waan nu daangessuu fi turtii keenya gara xumuraatti finnaa xumura irratti dhaamsa qabdan ergaa qabdan hiriyoota gaa'ilaaf namoota hiriyyummaadhaan ganaa gaa'ilatti adeemuu jiraniifis yaada qabdaniif gorsa qabdaniif yoo jiraate carraa isaaniif kenneen sagantaa keessuma irratti haa goolamnu. Ani waan jechuu barbaadu asirratti waaqayyo haa galatoomu. Lafa kanarratti jireenya dabarsinu hundumaa irratti wanti hin dabarre hin jiru. Waan hundumtuu hin darba yeroof immoo namatti fakkaachuu danda'a. Ani dhuguman jedha amma yeroo darbe wanta miidiyaa wayirraa wanta hin arge maalan arge ji'a gidduutti ji'a ja'an darban gidduutti nama 19,000 ol hiike kan jedhu miidiyaa wayirraan arge. Maaliif inni kun waan rakkinuma quubsaas ta'uu danda'a rakkina quubsaa dhiisuus ta'uu danda'a. Wanti hin dabarre immoo hin jiru. Wanti hundumtuu
yeroo isaaf nama rakkisa malee hin darba. Argachuunis hin darba. Abuunis immoo hin darba. Har'a yoo abdi bor argachuu dandeessa. Inni har'a qabu immoo bor immoo abuu danda'a. Isa kana ani namoonni miidiyaa mo'aa kana hordofan kana akka yaadaatti fudhatanii wanti hunduu akka darbuu danda'u akka yaadaatti fudhatanii akka itti fayyadamanii maaliif nuti waan baay'ee dabarsineerra. Jaalalaatiin waggaa dheeraa dabarsineerra. Namni tokko namni wal fuudhu jedhee nu eegeeru hin jiru ture nuun. Dhuguma namni wal fuudhanii hojii maatii godhatu jedhanii nu eegeeru hin jiru maaliif waggaa dheeraa wal faana dabarsine akkuma jenne immoo namni nun eegne immoo nuti immoo wanta sana hundumaa hojiirra oolchinee jirra. Kanaaf wanta yeroo muraasaaf dhuguma wanta yeroo muraasaaf wanta darbuu jiruuf fe'amee waan jireenya nama hiiksisu waan maatii ofirraa adda nama baasu ta'uu hin qabu. Obsi barbaachisaa wanta hundumaa keessayyuu obsuu bakka obsaa namarraa eegamu obsaa amma danda'ametti tattaafachuu hojjechuu maatii faana riileeshinii jaalala uumuu jaalalli jiraannaan wanti hundaa jira. Fayyaa biratti jaalalli jiraannaan bor wanta hundumarra gaamuu akka danda'amu beekamaa. Kanaaf ani dubartootas ta'e warri dhiirotaas obsa waan hundaa darbuu akka jiru obsaan jaalalaan yeroo keenya waggaa 10 kana akkasuma kana nurratti barattanii akka namni obsaan keessa darbee waan hundaa arguu danda'u nuti arginee jirra waan ta'eef akka arguu danda'u of amansiisamee itti deemamuu qaba. Obsa godhatamuu qaba malee yeroo muraasa keessatti usaanee ofitti wasaname adda ba'uunis ol jaalatanii bor ol jibbuunis kun gaa'ela irratti hin barbaachisu. Isheen amma warqeen kaasteetti erga wanta hundumaa mana keessa godhannee amma ta'e mucaa erga godhannee booda wanti hundaa nu sirrate nutis akkuma riyyaa keenya baanee galuu makiinaa mataa keenyaan deemuu hin eegalle duraan namti tokko hin jirre erga ala godhannee erga mucaan hangafaa godhanneeti wanti hunduu sirrachuu jammare. Laattummaa aanillee yoo jireenyi nu fooyya'uu dadhabe milkiya ijoolleen illee alli milkiya Oromoon eebba qabattee ufti alli akkasuma kana nurratti arganii barumsa hundumtu barumsa akka nurratti fudhatu yaada koo ibsuun barbaada. Yaada warqee dhaamsa qabdu yoo jiraatetis carraasaa si kenna. Bakka namni Yesuusiin alatti fiiguun karaan akka hin jirre namootaaf dhaamuu barbaada. Yesuusiin hin qabdu taanaanii kallattiin kamillee cufaadha. Karaan kamillee cufaadha. Yaada kam keessatti, gaa'ila keessatti, deemsa kam keessatti dura dabarsanii Yesuusiin of dura buufannaan hin salphattu, hin leeyyaatu, caaltee argamta malee eenyuu gadi sin taatu. Kana hundumaa kan nu godhee, kana hundumaa kan nu gargaare yeroo baay'ee namaan akka ama asaatti nuti warra fooqii meeqa godhuun hojii intinii nu turre baay'ee nama ama'uudha. Inni gaddisiisu ani hundumarrayyuu ama asaati baay'ee nama tattaafatudha nama ama'uudha. Garuu Yesuusiin dhabuu isaatu gara duubaatti nu deebise hamma kana gatii nu kaffalchiise. Ani rakkinnii fi maal akka fakkaatu isa biratti kanan argee isa bira ga'een malee maatii koo biratti yoo man argine qibixxiraatti guddadhe rakkinan argine dhugaadha. Cimeellee akka Waaqayyoon kadhadhee fi kadhannaatiinis gorsaatiinis akka wal qabne asiin geenyus kan nu taasise Waaqayyoodha. Gorsaaf ogummaa kan si laatus Waaqayyoodha. Ogeettii kan si taasisus Waaqayyoodha. Yesuusiin yoo qabaatan malee eenyullee akka milkaa'uu hin dandeenye gorsa koo dhaamsa koo isaaniif dhaamuun barbaada. Guddaa galatoomii ulfaadha. Egaa firraa keenya kabajanii asitti argamtanii turtii miidhagaa akkasii nu waliin waan dabarsitaniif seenaa ajaa'ibaa hedduu namatti tolu. Kanas daawwattoota keenya biraa waan geessanii fi irra deebi'uudhaan guddaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Isinillee galatoomaa baay'ee galatoomaan jedha.
Hayyee. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin maatii mo'aa keenya guyyaa har'aatiif qabannee kan isin haga ammaatti daawwattan fakkaata ture. Qophii isin biraa qaqqabaa turerraa barattaniirtu jenneetu amannaa yaada qabdan lakkoofsa bilbilaa keenya fayyadamuudhaan nu biraan gahuu hin dagatinaa isiniin jecha qopheessee isin biraan gahuudhaan Ameeroon Lammisii waliin tureera gama ogummaa kaameeraatiin Abdiin Shibbiruu na waliin ture torban qophii maatii mo'aa kan biraatiin maatii kan biraa qabadhee dhiyaadhee haga deebinee wal arginutti. Nagaatti.